Uummata keenya nagaa? Nagaa? Biyyoonni badhaadha? Nagaa maatiin nagaa? Babaaroo Fafayyoo? Daadoo ayyu? Dikaaf guddaan nagaa? Hidhaan kun isintu gooma? Dhaanichi isintu gooma? Akkasiiyyu. Warri beektaa mootummaa hadha ifiin jedhaa biyya bulchinadhaa uummata saamaa dararaa qabeenyaa fi lubbuu uummataa dhangalaasaa deemu kun shiftaa nuun jedhan. Akkasii miti? Shiftaa jechuun nama kaayoo hin qabne, nama sagantaa siyaasaa heeraaf seera hin qabne, ka abbaa barbaade kaan ijjeesee, kaan qabeenya saamee, kaan hidhee lubbuu ilma namaatiin nama taphatu jechuudha shiftaa jechuun. Marartii fi naasuu kamiyyuu kan namaa hin qabne, ilma namaa kamiifuu kan naasuu hin qabne jechuudha. Nuti garuu Waraana Bilisummaa Oromoo qaama isiniif jedhee beela'ee dheebotee maayaa fi maatii ofii ganee jiruuf jireenya ofii dedhee akka bineensaa bifa namummaa isaa irra goree dabbusaa'ee ka deemu Waraana Bilisummaa Oromoo kan uummata isaa saba isaatiif lammii isaa dhaabbate nu'uudha jechuudha. Malee shiftaa miti. Ifa shiftaa yoo teete yookaan yoo hattuu teene afaan qawwee nutti beeka, qawwee hidhannoo gosa barbaanne nutti qaba, konkolaataa meeshaa miliyoona meeqaa baatee mooyyal eessa eessarraa koontiroo naggaadaa daldalaa deemu kana tokko lama sila yoo karaa baanee saamnee jenne maaf abbaa miliyoonarraa abbaa biliyoona meeqaa maaf hin ta'e maaf bineensa fakkaanni dabbusoonnee deemu. Sanni isiitii uummati Oromoodha horii inni qabu adoo shiftaa teete tokko tokko uummataarraa guyyaa guyyaanii horii tokko lama sadiin adoo fudhataa deemnu teeteeyyuu har'a sadarkaa kanarra hin jiru jechuudha. Garuu waraana bilisummaa Oromooti malee shiftaadhaan miti jechuudha. Waraana kaayoo ofi dandeetti qabu waraana uummata isaatiif jedhee beela'ee dheebotee bifa namummaa isaa irraa goree bineensa fakkaatee deemu jechuudha. Wanni guddoon kaleessa akka diinni dhaadate manaa fi lubbuu teessanti duule, qabeenya keessanti duule, dhiiga keessan dhangalaasaa akka turetti haganaayyuu jirtanuuni nama hagana ga'u ilaanuu dhagginan seene garuu baga jiraattan uummata keenya. Har'aan tanallee isinuu ka argitanu qaama hidhame uummattoota nama maqaa siyaasaatiin hidhame hedduu mana siyaasaa mana hidhaa keessa cabsinee akka bahan isinuu arguu jirtani. Kun immoo waan itti fufuu moti hafuu moti jechuudha itti fufa. Har'a kana qofaa waan dhaabbatuu moti hin arguu jirtan. Kaleessa uummata keenyaaf jennee gaafa beelofnee dheebonnu mana uummata keenyaarra gaafa nuti dhunnu kaan hidhanee kaan dhaananee akkamitti aaboon karaa mana keetii dhufte jedhanee horii hin qalamne sirraa qalaa nama hidhamuu mal hidhaa dhaanaa ijjeesaa itti taphataa turan. Saniin takaatee sababa keenya addee uummanni Oromoo kan isaa jennee bosona baanee beelonnee dheebonne kuni addee inni dhaanamee hidhamee miidhamu beelofnee dheebonnee hidda mukaa nyaannee ka du'e yoo du'e ka gadaaf immoo Oromiyaa fi uummata Oromoo saba isaatii fi biyya isaa bilisoomsuun dirqama jennee kutannoo murannoodhaan mana uummata keenyaatii fi uummata keenya irraa fagaataa turree jechuudha. Garuu nuti isinirraa fagaannee fi nuti isintti dhufuu dhabneef hidhaa isinirraa dhaabbatee nuti mana keessan dhufuu dhabnee fi manni keessan gubachuu dhabe nuti isinirraa fagaanneef horiin keessan qalamuu dhabe nuti isinirraa fagaanneef nami keessan dhaanamuu dhabe hin dhabnee jechuudha. Duulli nu soortaneef yookaan bishaanii fi midhaan nu kennitaneef miti kan isinirra duulame duulli duula Oromummaati. Seenaa hedduu keessa adoo deemte seenaa Oromummaa gaafa Minilik irraa kaasee Habashoon uummata Oromoo cabsite seenaa uummata Oromootii fi afaan aadaa fi amantaa uummata Oromoo balleessite safuu uummata Oromoo gaafasii cabsite garbummaa jala uummata Oromoo gaafasii deebichuu irraa yoo ka'ache sabi kamiiyyuu gaafa gabroome inni akka dansaa bulee oolu hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf saba Tigraay yeroo dhiyoo keessatti gaafa siin ammaan booda biyya bulchina nama bulchina malee namaan hin bullu gaafa siin jettee didattu waan mootummaan godhe dhaga'u jirtan. Akkanaa miti. Garboonfataan kamiyyuu yoomuu waan dansaa siif hin yaadu, waan dansaa sitti akeeku. Si cabsee jiilchisee qabeenya sirraa dhangalaasee lubbuu namaa sirraa balleessee mana kee gubee akka ati namaa gadi teetee bifa namummaatti hin deebine lammoo akka ati akka namaatti ol jettee mataa qabattee hin deemne si jiilchise sammuu teeti naaffise qoor-qalbii si cabse namaa gadi si deebisaa jechuudha. Inni gadi hafe ka sila kalee sabboonummaa qabu, ka kalee saba fiitiif yaadu, ka kalee dhugaarra deemu sirra laalee ka'ee jiilaa jechuudha. Ka murame shiiluuti ka hubate jiiluuti akka jedhan sanii jechuudha. Garboonfataa yoomiyyuu gocha nama tokkocha irra godhu isa tokkocha qabe sanii lammoo akka inni jiruu namummaa keessa isaan deebine akka inni lammoo ol jedhee akka namaatti hin deemne jiruu qabu hunda sammuu ofii keessa gadaannis akka sammuu isaa keessa uumamu godhaa jechuudha. Achiin duuba immoo qaami silaa tattaaffii qabullee hedduun isarraa rifatee isarraa dhaggee akka jiilee duuba deemu godhaa jechuudha. Kanaaf wanni qabeenya keessan gubaneef, wanni lubbuu namaa balleessaneef, wanni horii isinirraa qalaa maan jedhaa turaneef kanumaaf malee waan biraatiif moti jechuudha. Womaa miti qabeenya kaleessala waliin hin dhalanne gaafa bilisoomne qabeenya bahuun dirqama keenya. Wanni guddoon tokkummaa horannee wal dhageennee wal odeessuu dhiinyee wal basaasuu dhiinyee tokkummaadhaan gaafa qindoomne tokkummaadhaan gaafa gurmoonnee kaane galmi nuti hin dhaqabne hin jiru jechuudha. Ifa kanaan ladoo jenne Kama har'a nuti waliin dubbannu kanatti boru ebelufa ebelufa ebelufatti aaba'oo walii oolee ebelufatti gaafa aabaoon dhufte kora akkana bahe asuma keessaa bahe isin hiisisa jechuudha boru. Tokkummaa hin qabu namni keenya. Ta haraqee fi bita mul'asuma keessa jira. Ta dhugaaf jedhee hidha mul'asuma keessa jira. Ha nama jaallatu dhaggee jennaani haga nama dabarsee itti gurgurutti hin asuma keessa jira. Ha dhugaa qabate san waliin yoo qalanellee hin dubbannellee asuma keessa jira jechuudha. Gosa barru jechuudha namni keenya gosa hedduu hin jirra. Kanaafuu mee abboo waliin basaasina, waliin odeessina. Ka hidhame wanni nu irraa argannu hin jira. Gaafa maayaa maatiin beeloftee dheebottee haadhaaf abbaa garaan raafamu. Gaafa abbaa maatii irraa fuudhanee hidhanu. Gaafa haadha ilmee irraa fuudhanee hidhanu. Gaafa horii tokko lamaan maatii ittiin bultu qalanee kaanee kuun akka nama fichaa kee qotee nyaatee bulu maatiin ta'e agabuu bultu wanni irraa argannu hin jira. Hin jiru. Horii obboleessa keenyaa qalchiinne mana obboleessaa gubsiinye nama nagaa maatii irraa hiisinye wanni irraa argannu hin jira. Tokkollee hin Nutti jiru. waliif caala jechuudha. Isin garuu midhaan waliin beektanu. Nuti ilma ebelee ka haati nu bira beeku abbaan nu bira beeku kaleessa qabannee ka waliin bosona kana seenne kaayoo dhugaatii fedhe ka haadhaaf abbaa garraa nu bira seetu ka nu biraa wareegame allaattiin reeffa isaa nyaate qofti bakka itti nyaate ka beektu hedduudha jechuudha. Isin garuu san hin beektanu har'a mana teessanii cirtanii gaafa wal nyaattanu qabeenya waliirra gaafa duultanu inni tokko gaafa bulii dansaa mana fiitti bule akkamitti ebeluu kana jilbiifachiisa jedhanii gaafa walirra deeman wamaa nu bu'aan qabu jechuudha. Tokkummaan nuuf caala. Tokkummaa haa bullu uummattee. Haa tokkoomnuuti. Gaafa tokkoomne garbummaa diinaa ofirraa kaane. Gaafa tokkoomne hidhaa fi ijjeechaan nurraa hafti jechuudha. Haga hin tokkoomine haga barruu teenee jiraannutti yoomiyyuu taanaan garbummaa jalaa bahuu hin dandeenyu jechuudha. Gaafa tokko dhugaa dubbatu tokko haraqeef dubbata. Gaafa tokko dhugaa dubbatu tokko biiraaf dubbata. Tokko fooniif dubbata. Tokko nama qotatee bocatee maatii fi bulfaturra laalee duulee ka'ee namaan gadi deebisiisaaf deemaa jechuudha. Aangoon mootummaa garboomfataa jalatti ergamanii jedhan womaa bu'aan qabdu. Warri kaleessa hin dhabamsiinya aaba'oo balleessina warri kaleessa jedhan nurra duulane hedduun ofumaa badan malee nun balleessinu jechuudha. Nuti hin badnu. Waraanni bilisummaa Oromoo yoomillee taanaan borullee taale hin badu. Gaafa waraanni bilisummaa Oromoo hin bada jedhamu gaafa aabboon uumaa dhiise gaafa aayyooni dhala dhiise duwwa. Sanii ala daa'immaan didiiqoo amma as guutan adoo argitane yoo ila teessan dura sodaatte malee adoo isin duuba deebite akkasiin nu reebbattu akkasiin maal jettu hin beeknu. Ka har'arraa kaasee ilmaan dhalatu karra dhalattee lafa jirtuu fi ka dhalattullee cufti hadha'aan jaalalaa fi fedha kennaan diina hadhaa ta'etti jaalala fedha kennaa akkasiin dhalachuu hin beekna jechuudha. Dhugaa. Tariitii maanguddoo kaleessa gaafa tooraa bulaawwa eessa deemanii gabbara amaaraa diddaa fi asii biyya ormaa sumaalee deemanii shaadibarriirraa warra qawwee fudhatiisaaf deeman hedduun hin beekan hadhaan keessa isaanii hin jiru. Diina gabbaranii buluu akka isaan hin feene hin beekna jechuudha. Nami dadhabane nama kutaa 10 ol hin caalin haqabxiin kutaa 10 gatte buddeena fedhee kan warra jala fiigu ha kutaa 5 barnoota dhiisee kalee fuudhee har'a immoo kallattii bahu dhabaa fi ilma namaa gurgurataa buddeena barbaadataa warri deemu warra akkasiiti jechuudha. Isa kanaafi borullee iftaalee taanaan nuti ka biyya bilisoomsu ka saba Oromoo bilisoomsu biyya Oromiyaalee ka bilisoomsu mirga uummata Oromoo ka kabachisiisu mirga biyya Oromiyaatii fi saba keenyaallee ka kabachisiisu waraana bilisummaa Oromoo duwwaadha jechuudha. Ifa jaallatane jibbane seenaa addunyaa hedduu keessa jechuudha. Seenaa addunyaa keessa. Abbaa warra keenyaa takkaa eegaa. Taai taai abbo taai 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 taai. Sigula jira ammoo. Dhagaami dhaga'i. Dhaga'i. Aadaa mootummaa garboonfataati. Qabeenya irraa si oofuun seenaa Aljeeriyaa keessa jira. Aadaa garboonfataati. Rakkoon qabu. Haa dhageenyu. Abbo haa dhageenyu. Ee moti lakke. Hubanneerra. Duuneerra. Si takka tasaa dhageenya. Isa kanaaf gaafa kanaan dura waraana bilisummaa Oromootiin gala'aa hiikadhaa jedhanu waraanni bilisummaa Oromoo seenaa hedduu beeka. Seenaa Aljeeriyaa fa'a seenaa hedduu waan beekuuf gaafa inni galiisa didee diinatti harka kennachuu didee gaafa inni bosonatti hafu waamicha abbaa gadaa kabajuu diddee nuun jedhaa turan. Abbaan gadaa gaafas qarshii biliyoona 7 miliyoona 72 tuqaa meeqaa dura qabanee ka'anee bu'aan sossobanee gara keenya dubbii dhugaa jirtu dubbii adoon taane gara mootummaan hiriiree jennaan woboon irraa fe'e jechuudha. Kaleessa adoo waraanni bilisummaa Oromoo bosonaa galee jiraate tokkochi isaa bosona hin jirre teete sodaani har'a nama tasa jabaatu qofa fuudhaa hidhaa kaan lakkisan kun hin jiru jechuudha. Nama ebelu jedhan kamiyyuu kaan hin qalanii kaan hin fixanii nama garaan jabaatu hakalee bishaan waraanni bilisummaa Oromooti kennee beeku hakalee sabboonummaa Oromoo dubbatee beeku kamiyyuu hin qalamaa ni hobbaa jechuudha. Achiin duuba Nama akka qubaa karaa warri ol jennaa oli gadi jennaan gadi akka warri jedhe qofa nama ta'e qofa lafarra dhiisanii jechuudha. Gabbaarti Amaaraa kun bifa haaraan sila uummata keenya irra deebiti. Har'a immoo seenaa Aljeeriyaa keessatti gaafa waraanni Aljeeriyaa cabe uummata Aljeeriyaa nama kalee bishaan waraana Aljeeriyaatii kennee beeku nama kalee Aljeeriyaadha gochi kiyya jedhaa ture hunda qalanee fixan. Waraana qalanee fixane waggaa 122 garbummaa jala kuffisanii deebisanii. Adoo kaleessa waraanni bilisummaa Oromoo bosona hin jirre teete har'a gaafa nama ajjeennellee nama dhiiga nu baasu jira. Gaafa nama hiinee miinellee nama nu ijjeesu jira. Wanni sodaatan hin jiru moti. Gaafa nama bosona hin jirre waan sodaatan qabanni. Abbaa fedhan yoo qalanee yoo dhabamsiisan yoo qabeenya irraa saaman yoo mana guban wanni sodaatan jira. Hin jiru jechuudha. Oboon immoo kaleessa nuutiin sila gallullee hi hafnu atiin kalee bishaaniif midhaan nuu kennitelli haftu haati goota dhalteef abbaan goota uumelle hin hafu jechuudha. Cufti qalamee hobba. Addeessaan immoo ilmi sabaaf dhalate gootichi waraana bilisummaa Oromoo beelonnee dheebonnee saba keenyaa fi hidda mukaa nyaannee firee mukaa nyaannee gaafa rabbi jedhe immoo garbummaa numa uummata Oromoo irraa fottossinaa numa uummata keenya irraa mulqina jennee bosonatti hafne malee guddaa keenya kabajuu dhabneetii miti. Ifa seenaa addunyaa keessatti seenaa addunyaa keessatti galaa karaa nagaatiin falmadhaa jedhaa ture mootummaan gaafa nama sobu. Seenaa addunyaa keessatti biyyi kun siyaasaan bilisoomte karaa nagaatiin falmattee filannoodhaan bilisoomte wanni jedhamu wanni tokko hin jiru jechuudha. Afaan qawweetiin ala. Yoo silaa biyyi afaan qawweetii ala karaa nagaatiin nan bilisoomteete Ameerikaa fi Kooriyaan kaabaa halkanii guyyaa wanni isin meeshaa walitti deemtuuf waa jira. Wanni isaa halkanii guyyaa miisaa'elaa fi nikuleeraa wal doorsisanuuf hin jira. Hin jiru jechuudha. Seenaa addunyaa feete keessatti afaan qawweetii ala biyyi karaa nagaatiin bilisoomtee hin jirtu jechuudha. Har'a ijoollee taanaan isin uummata keenya uummata Oromootii fi biyya Oromiyaa garbummaa Abashootaa jalaa kan baasu afaan qawweetii fi hidhannoo waraana bilisummaa Oromoo hidhatee har'a isiniif jedhee bosona bahe kana duwwaadha jechuudha. Ifa? Kanaafuu jaallatanee jibbanee ammaan tana akka duraanii kaan biirayii uummata dargaggoo guuruun jalqabamee jira. Dargaggeessi kalee nu dheetaa turellee dirqama lubbuufiitiif bosona seenuun hin hafu. Dirqama. Yookiin abbaatti dargaggeessa fi fudhatee bosona seenaa yookiin dargaggeessattu dheeta bosona seenaa jechuudha. Maal gootaree? Tigireen gaafa cabsitee gara Amaaraa gadhutti mootummaan garboonfataa humna hin qabu cabee bututeera waan ta'eef akka yeroo durii biiraawii jedhan ka amma dargaggoo guuranii itti dha'uu jalqabaneerani jechuudha. Kanaafuu dargaggeessi addee asii deemtee lola hin malle Itoophiyaaf lola jettee deemtee Amaaraa fi loluun bu'aa siin qabu, Tigiree loluun bu'aa siin qabu. Saba keetii loli, uummata keetii loli, biyya keetiif loli, biyyee keetiif loli, seenaa guddaa qabda. Kanaafuu addee harka diinaatti dabritu bosona seenii hidhadhu saba keetiif loli. Saba keetii fi sillee garbummaa fi dheeta qawwee namaa jalaa kan baasu afaan qawwee duwwaadha jechuudha. Yoo sun hin jiraatin abbootiin teenya kaleessa gaafa bara Amaaraa kaale diddaa gabbaraatiif jettee asii kaatee Sumaalee gaafa duultu kuun beelaan karaa irra du'e, kuun naachaan nyaatame, kaa hurreen galaanaa waliin citte, kuun immoo karaa badee joomuu qaxxaamuree joomuu qabdee qaltee, hagaaf immoo qawwee fudhatee garaa laalaatiin gaddeedhee saba ofiitii fidee tokko lamallee adoo ta'eetiin dhufaati. Gaafa sanillee immoo diinni gaafa nama diddaa gabbaraa ta'ee duulee qawwee fudhatee saba ofiitii loliisaa ol deebi'e amaarti jala seentee maan gootee warra manaa hafeen isin gabareedha kaachii dhufu toora adhaa walirraa dhooggaa jetteen. Tooraa fi gabareedhee uummati abbaa fi ilmi abuyyaa fi obboleessi maaniin wal hadhanee dhiiga wal dhangalaasaa turanii jechuudha. Akkanaa miti? Har'a immoo gaafa nu saba keenyaaf jennee beelonnee dheebonnee hidda mukaa nyaannee bosona seennee jennu isaan shaneedha aaboodha jedhanii milishaa fi poolisii nu hiriirsuu jalqaban. Kana jechuudha. Qabeenyi keenya keessan ka saamneen jira. Manni keessan ka dabaan kaanee gunneen jira. Isa uummata keenya ijjeesuu fi isa tarkaanfii mal uummata keenya irra fudhatu nulle irra fudhachuun dirqama. Sani ala uummata nagayaa borullee taale taanaani harki keenya dhiiga uummata keenyaa irraa qulqulluudha. Yoomillee taanaan jechuudha. Isiniif baanee bineensa fakkaanna, isiniif jirra, isiniif qabsoona mal isin irratti hin qabsoonu. Isinirraa nyaannee dhugnee waliin nyaannee dhuguu feena malee nyaannee isin hin dhugnu. Ifa? Kanaafuu Qabsoon itti fufa, injifannoon dhiigaan dhufaa jechuudha. Gaafa qabsoo gaggeessitu ilmi ebelu jedhamu namni du'uu malee sirraa du'e dhiigni dhangala'uu malee dhangala'e lafeen cabuu malee cabdee akkasiin malee bilisummaan hin dhuftu jechuudha. Beektani nama kaleessa kaayoo tan irratti nama ka jaal dabbaa soofa nama ka jaal qaalicha jaarsoo garbaafa warra kaayoo dhugaatii fedhane xurree dhiigaa daandii isaan saaqanii har'a immoo nullee galmaan ga'uuf murannee kaanee jira. Tun immoo haga xumuraatti waan duuba deebinu miti jechuudha. Kanaafuu Jajjabaadhaa, fayyaa nuuf ta'a, horaa bulaa, deebanaa, isin jaallanna, jaalalaaf lubbuu jijjiirraa hin qabne takkittii yeroo baate miliyoona arganee hin binne isiniif kenninee bosona jirra. Nun sodaatinaa, hidhamtoota siyaasaa kamiyyuu bakka isaa hidhamanitti yoo rabbiin taate cabsinee ni baanya. Diinni garboonfataan uummata keenya irratti haga yoomii akka inni dagaagee dhaabbatu hin feenu, irraa cabsinaa jechuudha. Kanaafuu jajjabaadhaa, fayyaa nuuf ta'a. Isin jaallanna.